Ama nadhiin rageenya rabaa sukaarii Maashaallah nadhiin sun yoo bishaanii jijjiiramu baate homaa miti. Asii jedha hayyee rabbi si haa milkeessu ka yoo akka jettan taate. bari yeroo dhiyoo keessa akkani gara waladaatti jijjiiramu shakkii qabamu dhugaa dubbachuu. Abjuudha moo sila kun waan Bari abjuun nama tafsiira beekutti malee inni manii beeku. Taateedhuma taate. ati tasfiira beektu jechuudha. Tafsiira abjuumoo. Argaatanii Jechuun an ofitti himaan jiru. Ofitti himaan jiru bara. Mala nam tokko abjuu hiikuudhaaf dirqama. Eega ta'uu qaba. Nishi. Bifama amma tapha kana qofan xumurraa asiin miseejii baay'eetu narra seenaa jira. Asiin illee naa barraa'aa jira. Biiftuu koo jedhaa jedhani haa rakkadhu ani. Achi deemuu qaba. Asiin illee miseejii narra barraa'aa. Seenes laallataatti. Qorataan si amaara dhanqaa ta'a. Ani bultii diyan naa caala habiibti jireenya kiyya boruutiin naa caala. Maaliif kana hunda dhiiftee gubuudhumaan nagaaran jettu? Maal ibidda harkaa qabaan? Ibidda harkaa qabdi siin jedhanii? Jireenya kiyya diiguu barbaadisa. Inni jecha kana jedheen jiru. Habiibti soorii homaa rakkoo hin qabu. Gubullee waan kiyya gubeemi waan namaa gubee. Anumatu gubee ulataa deebe. Kee qofa miti ka. Ilaalaa taa'u. Soorii. Gurra kun maam na hoosisa yeroo tokko tokko. Eshi. Bari jechuun iddoo al tokko tokko jechuun maalidha beektaa? Jedhi. Amma wanti nuti deemaa jirruu fi uummata ana malee jedhu kana gara wal malee kanatti jijjiiruu. Uummata Maal jechuudha? kan koo jedhu kana gara kan keenya jedhu kanatti jijjiiruu dhalaa adeemsi keenya. Galatoom. Keenyaan duruu Oromoo miidhe beektaa? Qabsoo keessa jira seeti. Keenya kan jedhu duruu Oromoo miidhe amma gizeen barri kun tam ofiin kootii iladaal dubbiin kootiitti jijjiiramee jira. Baxaam sorry no kootii maan fudhadhu. Keenyaa san keessaa balleessi.